podcast review podcast torban kana stay bijra torban kana kanun debine kisuma wajinina kisuman kinya makansa ahizar girma jedama ahizar he is a phd candidate gudina jirenya dun farat mo lenjisada mata drain marikinya guya harras kan nita u waye gudina jirenya dun fati jechura topikin kun mo anan personally baye topikin feda gudda qabu ra barachuf baye topikin barbadu dajate if marikinya tasuf baye gammadin jira sinis mo wan baye ra barat jere abdin qabajante if amadu matnu du katra jere insna fira galato aqayo naga koda sinis asirati na feru ke sanif edoni singalate fedda alalata e kopi ke san bayi nordofa kopi ajai baba ina metitolu alota kanafi wanta yero barbaachi satinu fufeda edoni singalate fechu barbada namota bayi etti fayeda mayabu nan abdi guddan qaba namota bayi akani jijjira jiru كناف سنتيم بونا يجوبر بعديتني. قالت هم يبايي والفاد. أتس نو كبدجي نو جيني ماري تاسو فانفتيف بايي جمالي را. قالت هم سينجت شو برباد. كرا ماري كينيا تجا فدي بنو. مال تسي كاسي وانت كنا كتي برو برباد دوف. واي قدر ما دوم فا كنا يو بروف مال تسي كاسي. كافي باي بريدا نا كاستي. قدرنا جرينيا دوم فا يوكيني مو. kan yeroo baay'ee beekamu motiveeshiniidhaan beeku namoonni hamileessuu yookiin dadammaqsuu namoota kakaasuu hamilee toruu jechuudha motiveeshinii jechuun gara kanatti akkan dhufuu yookiin immoo kanarratti akkan qoradhuu kan na godhe kitaaba James Halleen nama jedhamu tokkoon barreeffame bara 19 duwwaa tokko keessa kitaaba barreeffametu jira. Namichi kun namoota amma nuyi motivational speakeridha namoota amileessuu dadammaqsuu irratti ogeessadha jedhan hundumaatiif bu'uura kan turedha jechuudha. Namichi kun dhalataa biyya Ingiliziiti Great Britain ishee jennuudha. Nama iccitiin nama dadammaqsuu nama kakaasuu nama jireenya isaa irratti ofirraa ka'ee jireenya isaa jijjiiruudhaan jalqabee achii booddee namoota naannoo isaa jiran wantoota naannoo isaa jiran jijjiiruu danda'uu irratti nama yeroo jalqabaatiif ofii isaa argatee achii booddee immoo namoonni ofii isaanii akka argatanii fi irratti hojjechuu jalqabeedha jechuudha. Namichi kun inspirationidha fi inspiration motivation jedhu kan kaamee jiru gaafa googlii irra seentee waa'ee James Halleen ilaaltu yookiin immoo waa'een motivationii yookiin immoo guddina jireenya dhuunfaa kun gaafa inni ka'u kan inni itti si geessu namicha James Halleen jedhamu kanadha jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi kitaaba inni barreesse 1921 sana kitaaba inni barreesse maal jedha from poverty to power jedha. From poverty to power jedha. Chi boodde immoo waggootu muraasa booddee waggaa lama booddee immoo maal kitaaba maal jettu barreesse as a man thinks in his heart kan jedhuun barreesse jechuudha. Namni akkuma garaasaa keessatti yaadudha kan jedhu sanayyuu barreesse jechuudha. Namni ammuma yaada isaa ga'a. Namni ammuma keessa isaatti garaa isaatti tamane sana ga'a jechuudha. Namichi kun nama macaafa qulqulluu dubbifatudha. Macaafa qulqullaa nama dubbifatu ka'umsi isaa sachiite jechaadha. Kanaaf ilaalcha motiveeshinii ammaa yookiin immoo guddina jireenya dhuunfaa isa namoonni yeroo baay'ee namni keenya ammi baay'eensaa waan kana hubateera jechuu iyyuu hin dandeessu. Hammi hubate immoo garmalee hubateera. Garmalee hubateera. Hammumti hubate iyyuu garmalee hubate. Amma motiveeshiniin calluma dheenii nama afuufanii dadammaqsuutti dadammaqsuu dadammaqsitee maa afuuftee akka nama afuuftee machii booddee waan tokko utuu hin kenniniif akkanitti hojjetu akkamitti akkanni milkaa'uu danda'u utuu ittiin agarsiisinii calluma ittee hin dandeessaa galma geessaa kana goota sana goota jettee qilleensuma irratti kan dhiistu ta'eeti itti mul'ata jechuudha. Kanaaf namoonni yeroo baay'ee gaafa waa'een dadammaqsuu yookiin kakaasuu namoota amleessuu kun gaafa dhufu motiveeshiniidhaan beekama namoonni irra guddeessa motiveeshinii imaan beekama
كنا موتيفيشن يجوا نموت هين جبون بلالف فتو يجتاد أمومة بهكمو أمومة نبرت بيا كينيا كيسات أمومة بهكمو غرماليو بتميتو يبهكما سنججو بربادين سنان على نعكرو لغة سارية ليتي ساقا فدوبتو نمني روحن دوما دنديتي سايا دجو دندو كبا dandeetti sa yaadachuu danda'u qaba fakkeenyaaf kitaaba you are a leader jettu tokko ka shanaqaaf wala dura barreesseera bu'urri ishee kitaaba kanamti kitaaba eeyyee kitaabichi isheedha afaan ingiliziitiin hin barreesse ka shan fuula dura bu'urri kitaaba kanaa namni ofiisaa akka argatudha atamma geggeessaadha gaafan jedhu akkamitti namni hundumtuu geggeessaa ta'uu danda'a naan jedhaniiru gaafanii fakkeenyaaf riisarchii hojjedhee riisarchii sanarrattiin jalqaba waraqaan paablish godhe gaafan waraqaa paablish yookiin maxxansuudhaaf deemu narkatti argeetu waraqaa tokko barsiisaa yuunivarsiitiiti narkatti argeetu akkamitti namni hundumtuu geggeessaa ta'uu danda'a naan jedhe. Namni tokko gaggeessinaan inni kaan immoo kan hordofamu dhiibamuun qaba akka jechuuti. Dhiibamuun yookiin immoo namni hundumtuu gaggeessaa ta'uu hin danda'u maaliifi. Leaders are born jedhee yaada. Akkasitti na falme ammaa nama hunda miti gaggeessuudhaaf kan dhalate naan jedhe. Nama hunda utuu hin taane namooti muraasi hin gaggeessu namooti muraasis immoo namooti warri kaan immoo hin gaggeeffamu naan jedhe. Kanaaf. Anamma biyya gaggeessaa hin jiru yookiin dhaabbata tokko gaggeessaa hin jiru kan koo ogummaan koo barsiisuudhaa naan jedhe. An barsiisaa yuunivarsiitiiti yuunivarsiitii barsiisuudha kan koo hojiin koo naan jedhe. Falmii guddaa naan falme. Fakkeenya Roonaaldootiif Meesii naa kaasee waan na amansiisuudhaaf waan hedduu naa kaasee jechuudha. Garmalee hubatameera beektaa kunis. Gaafaa achi deebitu. Meegga nama gaafa barii irribaa kaatu ofii kee of geggeessu yaaduu mataan kee geggeessummaadha. Akkamittan uffadhee ba'aa irra nama akkamiin asofsiisaa maal maaliin hojjedhaa kan jedhu uffannaa kee jireenya kee oolmaa kee guyyaa kanatti teessee qindeeffattee baatu geggeessummaadha. Ofii kee geggeessita isa jalqabaa. Achii booddee immoo maatii kee geggeessita. Itti fufteetu ofii kee geggeessuu dandeessi yoo sirriitti tolfachuu dandeessi yoo sirriitti ofii kee qabachuu dandeesse achi booddee itti darbiteetu maatii kee geggeessita jechuudha. Maatii geggeessuun geggeessummaa isa guddaadha jechuudha. Namni maatii isaan geggeessine addunyaa kana yookiin bulchiinsa ta'u magaalaa tokko geggeessuu hin danda'u. Maaliif achi deebitee bu'uura isaas gaafa laalteettu geggeessummaan achirraa ka'a jechuudha. Nama ofiisaa sirriitti qabachuu danda'u achi booddee maatii isaa sirriitti qabachuu danda'u waajjira tokkoof eeggatta achi booddee biyyaaf eeggatta naannoodhaaf eeggatta jechuudha. Kanaaf waan hunduma isaa yoo fudhattee ilaaltee alamma ka'umsa koo ati geggeessaadha gaafa hin jedhu kun nama amileessaa hin jira argite nama kakaasaa hin jira dadammaksaa hin jira. Kanaafuu ati hin dandeessaa geggeessuu dandeessaa geggeessummaa siif kenname. Amma mana kee geggeessuun ofii kee geggeessuun geggeessummaa isa jalqabaati. Achi booddee itti guddattee immoo naannoo kee geggeessita. Achi booddee itti guddachaa dhuma deemta. Ogummaa keetiinis itti guddachaa deemta. Amma itti guddattutti amma sadarkaa bilchina iddoo sanaatiif eegamu irra geessutti waan tokko irratti duka bu'aa ta'uu dandeessa. Achi booddee barattee raawwattee immoo geggeessaa taata. Sadarkaa irraa jala qaba jechuudha waanta hundumtisaa. Kanaaf gara dadammaqiinsa amileessuu kanatti gaafan si geessu namichi James Allen jedhu kun egaa kitaaba waggoota sagal duwwaa erga waantota qabsoo wal'aansoo gurguddaa keessa darbe namichi kun jechuudha. Umrii waggaa 15 isaatti abbaan isaarraa du'e. Ofii isaatii wal'aansoo guddaa maatii itti gaafatamummaa maatii fudhatee barumsa illee tun xumuriin gara dhaqee hojii qaxaramuu kanatti galee gaafa qaxaramu immoo wantootuma barreessuudhaan namoota gargaaru wantoota barreeffamaa kana barruu garaagaraa kanallee mamaxxansuu sanarratti hojjechuudhaan jalqabe gaafa jalqabu jechuudha. Kanaaf namichi kun ofii isaatii jireenyaa. Of dadammaqsuu ofiisaarraa ka'ee namni na gargaaru hin jiru yoon of hin gargaaru ta'ee namni kan biraan nan gargaaru jedhe. Ka'umsi isaa caaffata qulqullaa keessaa macaafa qulqulluu fakkeenya boqonnaa 23:7 ka'umsa godhateetu ka'e.
maal jechuudha namni ammuma garaasaa keessatti yaadu sana gahaayidhe kanaaf annan danda'ee yoonuuf amansiise nama kan biraawtuun hin eeggatini ofii koorratti hojjedhee dhalootaaf wanta ta'u bu'aa buusuun hin danda'ayidhe kanaaf namni kun godaa ka'ee sadarkaa baay'ee gadii akka biyya keenyaattis fudhattee olaalte sadarkaa gadiirraa ka'ee sadarkaa amma addunyaatti namoota warra kaaniifillee nama jalqabaa amma jedhamutti ga'uu kan inni danda'e godaa ka'ee an ofirratti hojjedheen hin danda'a kanaaf namni eenyummaadhuma isaa beekuun iyyuu gaariidha jechuudha kanaaf kanaan wal qabsiisee gaafa jalqabu inni. Namummaan namaa kun jireenya afuuraasaa jireenya fooniisaa kanaa dandeettii nama jechuudhumti mataansaa maal jechuudha kan jedhurraa ka'ee jechuudha namni kun bakka sadiitti qoodama inni jalqabaa foon keenya isa ilaallu kanadha inni lammaffaan immoo lubbuu keenya kan jennu lubbuun waa sadii of keessatti qabdi isa yeroo kan biraa waa sadan sana keessaa sammuun isa tokkodha lubbuu keessatti jechuudha inni kan biraan immoo hafuuradha namni waa sadii kanarraa jira jechuudha gabaabaadhumatti gaafa barsiisnu akka namaa galutti maal jennee barsiisna namni waa sadiirraa ijaarame inni jalqabaa fi inni guddaan namni hafuura isa lammaffaa immoo namni sammuu. Qaba isa sadaffaa isa dhumaa isa ijaa mul'atu kana namni fooni jechuudha qindoomina wantoota sadan kanaatu nama tokko nama isa taasisa iddoo guddaa kan qabu immoo jireenya namaa kana keessatti fuula keenya isa bakkeetti ilaallu kanaa qaama keenya fiizikaalii kan utuun taane namummaa keenya isa afuuraatu iyyuu iddoo guddaa qaba isa kanammoo walitti kan qabatee wal simsiisu sammuu keenyatu jira sool isa jennutu sool keessa wantoota sadiitu jiru miira fedhiidhaa fi sammuu kan jedhamtu jiru sana keessaa immoo sammuun hojii guddaa hojjeta jechuudha nama kana. Miirri keenyaaf sammuun keenya raashinaalii isa ta'e akkas daddabuu jechuudha. Eeyyee kanaaf sammuun immoo hojii guddaa hojjeta jechuudha sammuun. Lafa dhalli namaa kun wantoota itti qindeeffaman hundumti isaanii itti qindeeffaman eenyummaan namaa kun amma fakkeenyaa fi. Alleenii yoo barbaadde bifa seensa bakkee kanaa jijjiiruu dandeessi gaafan siin jedhu fofooyyessuu dandeessa tamma furdachuu barbaadde furdachuu dandeessa bareeduu yoo barbaadde bareeduu dandeessa fokkisuu yoo barbaadde fokkisuu dandeessa waan barbaadde qaama keessa bakkee kanarratti gochuu dandeessa argite. Qabaa sammuu keenyaatu waan hundumaa irratti murteessaadha jechuudha. Kanaafuu namummaa keenya isa guddaa isa hafuuraa sana sirriitti hojjechiisuudhaaf sammuu keenya irratti hojjechuu danda'utu nurra jira jechuudha. Kanaaf egaa namichi James Allen jedhu kuni isa kanarratti xiyyeeffateetu waan hundumaa bu'uura akka inni ta'u godheetu achirratti jalqabeessiin jechuu barbaadeeni. Konseptii amma haasa'aa jirtu kuni namni kan James Allen kitaaba James Allen kana keessattis kan caafamee jiru jedhee kan asiiwwan godhee wanta natti himte irraati. Namni jalqaba yoo wanta jijjiiruu barbaadu tokko qabaate ofiisaarraa ka'uu danda'u qabaadha. Ofiisaarratti hojjechuumti kuniyyuummoo maal akka ta'e bal'istee nu ibsita. Maal irratti hojjeta ofiisaarratti gaafa hojjetu nama? Baay'ee gaaffii sirriidhaaf gaaffii bu'uuraa gaafatte. Namni ofiisaarraa jalqabuu danda'a. By the way kitaaba James Allen kana kitaaba baay'ee bituu nan jaalladha. Dubbisu isaarratti garuu badaan jiru. Eenyu akka barreesse iyyuu barreessicha maqaasaa iyyuu hin beeku garuu as a man thinks kitaaba jedhu tokko ergan bitee manaa qaban dubbisne malee. Kanaaf har'aa galtee dubbista har'a. Maal sitti fakkaate namooti kuni namooti baay'ee gurguddoodha. Ka'umsi isaa beezii isaanirraa ka'anii kitaabolee kana barreessanis beezii jabaadha beektaa. Tarii iddoo tokko tokkotti namni keenya maal rakkoo maaliitu jira sitti fakkaate kitaabi tokko akka inni yaadetti isaa ta'uu baate ilaalcha isaa wajjiniin yoo wal simuu baate kun sirrii mamitee dheetu gatu jaallata beektaa. Yeroo tokko immoo namni ta'e maallaan jedhee kitaaba kana akkuma bibbitu na argee kitaaba otarii warra haaraadhaan yookaan barreessota warra haaraadhaan barreeffaman kanatu baay'isteen bittu ta'ee gaariidha. Standing the test of time kan jedhaman jiru miti kitaabota yeroon baay'ee
يروم تبقى يرتلو فيه قالوا كونسبتين ثاني كان جيجيرمني يروم كيس أما تكنولوجي نسقى فبلشادي ومعلومات فايدان ثاني قالوا كان جيجيرمني جرو كتابه نبايي لكن ناف كتاب نابليون هيل كونسبتين برا سنة تري أما ك برسونا كبرك أنا عم تيم تري نمني كبر كانت تنجراتو برا سنة ستيل قالوا أبلايد أنت برا كي ننجران إنه كان سريت سو كتابه تكسيد وبسي نانجلي تري نمني تيرو تك يا ما حسيت فكاهتي ريكومنديشنين سا سري لا وانتنو تي بيكونو رجرو اما كانكا ديل كارنيجي How to win your friends كانجلو توكو How to influence friends and win your enemies كانجلو توكو برسي جرا كتابي سون وقا جارا توكو دا جاچون وقا ريبا توكو نانو وقا ريبا توكو تي كتابي كون كان برريفام هم مهر كتابا كسانة تي برريفامي كان برا توكو نرغتو still alive اما يونا جريني نما ججيرو راتي نما راتي si ajaiba katti ni research ojete irato jete barre fama sana barre si ajaiba hamara namnim beko fakenya namoti kitaba sana biye kenya tutudubisani wamba yeti tinjira mudanda ardileni gara warra europa kun america kun kansani tinjira man kitabile kanadu bisura anida fakkenyaaf kitaabi akka silati cast Napoleon Hill Del Carnegie kuni kitaable baaye jejjebdu kanaka James Allen kuni le kitaable baaye jejjebo ta ani fi jireenya namaratti dibba gudda fidu danda anida fakkenyaaf kitaaba isaan kanatti fufemmo naman baaye jaladdu Miles Monroe Dr. Miles Monroe yo bektate is my model by the way an tawiyon barbade controversial dagaru mitina michi I like him naman baaye buketta kuma jalata mu gareen mu baaye satin talani sirri mita kanatti barreese jalanis mu baaye jiru natti fakkat jiru nambe ka isa kanas alamma wanna fayedun fudadda malsin jechu barbade just maturity si barbaache sa sirratti fakkenyaaf duratti dageesen beekitu an dageere rojal qabaati fowaye computera gafan dagawu computerri 666 ida ani yo ida ame 666 du fa qubele tokko ka eda anga zaditti lakofsetti kendani lakofse computera gafa calculate gote basto jaatami jaa si fidaydu kanaf computerri jaatami cha daydu akuma kana amma roosana tun jaata miida jaada ide yani itingalute e jako gurako duchadde taate arra nadi seso ka dunyane chu waru magafasana computer ri jaata mi jaada idan tu arra faida computer atti gargara majur computer ri namafu de si olingal che sin qabo amma ejju amma ro amma kana namni beku ittifayyada masasirritti qabate namni ni ballesa jirus jira gafan sin jedu maljechuda computera jinama fudate badajiru baaye nama fudate badajiru qaba qaba technology mo bekutu na rajira ani youtube gafan fayyadamu wanna fayyadamu qaba male wanta nam fayyenne daqet kesegale ittifayyadamu na ranjiru kana wantoti wanka miyo fudate lalte boas qaba midas qaba kanaf boasas midasas madala de mutu na rajira haychu kanaf gar kitable ittigafan si debisu kitable ni baaye nu fayyadana ma fakkenya fi yo kitaba Napoleon Hill barrese sane yo fudatte lalte wanti heddu sa wanto ta sigargarani da wanti heddu sa almost all ye chulandes tarimo ke satti ake spiritually wanta te wanto ko wai qaba anis notice waningo de qaba tis wani lalte qabda ye chula chira kristianati ye agaru wanti kuni wanta na majati si suwe nu makaba ya mali fi waya afura kan jidu sanaratti tikko dogogora iku bekta spiritual being sanaratti dogogora gere dakani tu batan qabu isakana mu amma si gale bekte tu sanabode lafa danga qabutti jiramti ne lafa macafi danga tika wotani si danga ni tika argite kanaf namondi kuni mal sitti fakkate amma namota ka James Allen ni bezin sani komsi sani macafa qulqullu gafata u ufatin sajal qabi sabab bareda achi bodde gafa dakani namonni fudani foyesu jal qaban dakani tu dogogora de morgite yado ta sana foyesu gafa jal qaban dakani dogogora de kanarra cala mo kitaboleni by the way
dufani mo isaanu maratti buura godatani mo kitabi babba anjuru baaye maasin jechu barbaade ni ama fakkeenyaaf kanakka Neville Goddard fi Eckhart Tolle kan jedhaman kitaabu boleen kun injiji the power of now kan afaa fudhatte laalte asking the it is given kan jedhu ama Neville Goddard na michedhamu tokko fa barreesseera okay amma kitaaboleen kun dogoggora qabu dogoggori isaani maaliidha afuura isa afuura jedhu nu namumma afuura qabna kan jedhu waldaa keenyatti si lafa bataskaanaatti si lafa maskiidaatti si barsiifama mitiire namni afuura irraas foonirraas akka ta'een beekama mitiire kanaaf daangaan namumma afuura keenya kun amma kamii kan jedhu hiika qaba macaafota caaffata qulqullaa'oo sanaa wajjiniin gaafa walitti qabsiistee laaltu hiika mataa isaanii danda'an qabu kanaaf wantoota saayinsiidhaan walqabatanii waan si fayyadan yoo irraa fudhatte irraa fudhatta isaan kaan isaan si hin fayyadne immoo dhiistee bira darbite argite kanaaf sirriidha kan akka Dr. Miles kunis kontroversiyaaliidha akkuma teetteyyuu kanaaf garuu wanta si gargaaru keessaa fudhatte immoo isa si hin gargaarre immoo hin dhiistaa jechuudha har'as jireenyuma keenya keessatti iyyuu YouTube gaafa seentu wanta si barbaachisu duwwaa fayyadamta mitiire TikTokis namoonni fayyadamu tuutee gaariidha yeroo baay'ee fayyadamu dhiisuu nan mala'ani na fudhateenu madaddeema yeroo baay'ee wanta ni barbaadu wayi tokko laaluun galaa viidiyoon rileetir ta'e hin dhufa na fudhateenu madaddeema garuu tu akkasitti fayyadamuu hin danda'ame gaariidha yaa amma as keessatti gaariidha isammas illee inniidha namnamma ofii isaa irratti yaadee itti jiraachuu danda'a kan jedhu sanaa wal qabsiisne gaafa ilaallu itti aannee hin jiraannu taanaan jireenya jiraachaa hin jiru argite nuumti anatu amma sammuu kootu na geggeessaa jira moo anatu sammuu koo geggeessaa jira argite akkam maal adda addummaan isaa adda addummaan qaba sammuu koo geggeessuuf sammuun koo moo anaan na geggeessuun maal adda addummaan isaa amma gaa argite namummaa keenya isa afuuraa kan jennu sana asirratti adda baafachuutu nurra jira argite sammuun keenya nurraa ajaja fudhachuu qaba eenyudha nu jechuun konseptiin kun beeku kan nuti nurra jiru sammuu keenya gaafa jennu ati sammuu kee miti yohaannis yuur maayind kan jedhu kitaabi wayii tokkos jira eenyudha re'aan sammuu koo miti taanaan maal eessaa dhufa ergaan natama jechaa jirtu kun yaa gaaffii baay'ee bareedaa kaaste kanaaf isa kana dhaamma kan nuti beekuun nurra jiru namni baay'een amma maqaa keenyas miti nu argite ani halleluyaa miti maqaa kee oo barbaadde jijjiirra ati yoo barbaadde jijjiirrachuu dandeessa halleluyaa maatii keetu sii kenna irra deddeebi'aniitu halleluyaa taate amma daandiirraa utuu deemaa jirtu nama baay'ee keessa halleluyaa gaafa siin jedhanu ati akkasitti ilaaluun kennuuf maaliif maqaa kee wajjiniin wal qabsiisteetta yoo barbaadde garuu maqaa kana jijjiirrachuu dandeessa argite maqaa kana amma hankoo Aizar anatu jijjiirrate anatu maqaa kana uummate maqaa Aizar jedhu kana maqaa baay'ee bareedaadha hiikaasaastu waraabbiin seenatti maa turte baay'ee maqaa bareedaadha itti yaadeen jijjiirradhe maaliif seete namoonni kanaan dura na beekanii maatiin koos kan na moggaasanii wandeedhanii na moggaasanii abbaa koof mucaa jalqabaadha wandimmaa ganyoo jedhe gaafanni akkasitti na waamu natti dheerateen naan gaafa mana barnootaa deemnu wandimmuu wandee dheetan itti hime barsiisaatti jechuudha yeroo sanaa kaasee amma barannutti maqaa sanaanii waamama garuu gaafan dhufee an maqaa koo gararraa ta'uu koo hubadhu maalan godhe sitti fakkaate maqaa kana jijjiirrachuu akka hin qabu maaliifi maqaa kana jibbee miti ammallee na waamu maatiin koo maqaa wandeedhanii na waamu namooti kanaan dura na beekan mana barnootaatti maqaa mazanaan na waamu an garuu maqaa jibbee maaliif miti as qofaaf akkan hin dhalanne yookiin iddoo tokko qofaaf akkan hin dhalanne naagale beektaa maqaa koo gararraa akkan ta'e naagale kanaafuu kitaaba gaafan barreessu akkamittan sadarkaa maaddunyaatti kitaaba barreessuu danda'a kan jedhuun itti yaade kitaaba barreessuu gaafan yaadu immoo afaan ingiliziitiin hin barreessaan jedhe kanaaf amma namni waan baay'ee itti baasuu danda'a amma feesbuukii koo yoo laaltee liinkidinii koo yoo laaltee sooshaal miidiyaa koo kan biraallee yoo laaltee GB Aizariin jira
مالي في مقاف فيكي نمونتي مقاف فيكي بابا فتني جرو متي ري سوشيال ميديا رتي غافتو كو مجا مريا كو جنين وجنا تري تو كو تمالا مالتا ايوم مقاكي سسري داني اوف بريستي ما بيكسيستي دي مالو انو مقام كو سسري دا مقاين نكوني ان منمرتي تندي مي مقاجي جيرتي كناف اني مو مقاجي جيرچو كنن بربادي في انفلوينس كو تشوانن بربادي في كناف فيكي مو وفي كوميتي اما كتابه كنا وغاشن الرافو لدرن متنسيسي سي يو ار ليدر سجدو اي سجدو كان ايه كوبي دي بشن دو متنسيسي الى لو ما فديتو كوبي دي بشن كنا متنسيسي غافني من كتابه جعفر جده مسن بيتا سلاغار جو يسد غافن جيسو تربنتو كو جدو تي غرغري راوته يو كوبي كان براين قبدو ينو في دينا انجني واو تربنتو كو جدو اني ني بيسيس ني باي ذا وي روسن كتابه كان ايجول كنا ماليف اكس غودي ماليفي دفامي غورغرامي ويتيلالتي ناموني جست امتوني مقام سنان چلدي ما مقادرا سنان بريسي مقام لالني نموتي غتني برادر بنجرو نمو بيي كناتو بريسي لني نمو مقالالي غتي برادر بجرارغتي كتابتين كون بيالاتي سيرغينا نميچكون اي دوغرغراتيس غورغورير فرانجونيس بيتاني دوغرغراتيس غيسيرا نميچكون كنافو مقام كون متان ساينفلوينس غودي رايچو كناف اكستيني لالي اكنيتي لالي تن اوفر غيسي موارغتي كنافو ega kat it achit ti si debi da fi halle ni makase gararra da atamma sadarka be kum sa ke amma amma sadarka tamma jirtu kan ratti namni samuke din wal madale hallin ba ye jabdu da korme da sin jechu danda yokini mo kalesan si madale utu ti wanto kum baratin si madale hallin dadabdu da magatin qabdu sin jechu danda kanaf nama kana en malin madala ay rusit fakkate sadarka be kum sa se تين مدرجيس اي يا صدر كاتي رجيس صدر كابيكم سكيتي تين سي مدال اير ويتو تموكي غررا دا كان سينجر اوف كانا في دايتو اتما اما وبتتي سمونكي ول غدچو دندا الاستي غدايدو سمونكي نورو بلاستيسيتين كوني وري ديب برسيسن غافا مايند سيتي برسيس نو كانا ديب غافا برس برسيس نو neuroplastic and hojinin wal qabsis ne roti baris barsis no tu jiraay tu kanaf samun kenya amuma nutigenye is elastic god ade may tu balacha de may tu kanaf amharra dandeti ke ise amma kanan yo si medale borito tiddu kan brajirta guddechu dandawo ke bekte itamante isarratto jitta tanan borito tiddu kan brajirta kanaf namato ko nama enyu masa argate to ko kanati qabde do to ko titil mamte te si sun dandenye kanafi dai tu kanafati maka kitif dandeti ke samuke gararada kanan silejet efis kanafta ai tu onnachi sunnum tijedu kuniyu amammo concepti hara yunakenit of kakasu malmal tontani enyuma ke sanaberti ratto jochu dalachu damti step by step sagese sanarattiyu dagabalade mu dalachu kuni dagagine yokan gudina jirenya dum fawajin solqabata of course sirritti gosa kama kami tujrami gosi lenji wankana isajil qaba manu package dankenama amma kuman selezin jede gara science itti gafa ach debitu bara jarra kuda sagala fa gara jel qaba ke sai chuda kuda sadde duwa duwa rana no sanarra namu tamma tyler jeda manfatu gara science itti fidan science garu anta research fa dani proof to dando yokan anta braga amu dando weida jrentire jrenyi science da by the way jrenyum ti matan sa science da amma ti jrenyi science ta usa namnim be ko robaye anta qorno dani bu ansa kana jeda mu da robaye science amma jrenyi qorno da wanata agar sisto da bar jrenya kalesa fakenyaf namonne rojal qabati fi duratti ibidda kamittu mani samusa ditte fayedamani wa qoratani nu yamma kana bodde wa bil edi duwanya junu ranjiru yedani mitire achi qoranno qoratani yo kana goni yo ichi mabufne ibidda ummachu dandeenya yedani sadarka ibidda ummachu digan achi bodde sadarka sanaramo sadarka mane jaratani sadarka sadarka dan ke sadarba dufani jirenyan ke sadarba dufani dufani achi bodde namni ibidda qabsi fate ibsa dan malin de matur achi
boba'aa uumuu jalqabanii jechuudha. Fakkeenyaaf namichi yeroo jalqabaatii fi gara boba'aa kana uumuutti fide bara biyya Ameerikaa keessatti nama John D. Rockefeller jedhamudha. Boba'aadhuma mataasaa yoo achees kan fide jechuudha. Kanaaf namichi kun sooressa biyya Ameerikaa yeroo jalqabaati. John D. Rockefeller jedhamu kun jechuudha. Amma yoomiitti namni wantoota ibidda sanaan jiraata. Kanaaf albuuda kana dachee kana keessaa boba'aa uumee achii oomishee itti fayyadamuu danda'uu qabaa jedhe. Kanaaf boba'aan kan inni dhufee fi konkolaataan garaagaraa namni ishee dur maal jettaa kurraazii yennaan maal akka isheen jedhamtu hin beeku. Afaan Oromoo haa ta'u afaan maalii haa ta'u hin beeku. Kurraaziidhaan hin qo'achaa turan duratti. Ibsaan hin jiru baadiyyaan ture. Yeroo ibsaan hin jirretti kurraaziin akka hin qo'addu kan na godhe qorannoo John D. Rockefeller fa'aadha jechuudha. Kanaafuu. Namoota qorannoo qoratantu jireenya jijjiiraa dhufani. Biyya Ameerikaa kana sadarkaa addunyaatti waggaa 130 olii fi akka isheen biyya addunyaa kana bulchitu kan godhani namoota 4 Isaan kun eenyudha? Namicha nama siin jedhu John D. Rockefeller, J.P. Morgan, Jay Goldie fi Andrew Carnegie namoota jedhamanidha. Biyya Ameerikaa kun akka isheen addunyaa sodaachistu kan godhan. Bara 1895 keessa biyya Ameerikaa baay'ee kufaatii dinagdee guddaa keessa galtee turte. Yeroo sana nama 4 kanatiyyuu biyya Ameerikaa kana kaasee dhaabee argite. Bara rakkisaa keessa kaa'aniitiyyuu nuyi kana uumna jedhani. Kallattii isaaniitiin inni tokko boba'aa fudhatee ka'e. Inni tokko sibiila kana kan uume Andrew Carnegie nama jedhamudha. Biyyoo kana keessaa qonnee baafnee sibiila hojjechuu dandeenya jedhe Andrew Carnegie namichi jedhamu kun. Kanaaf Steel Factory yeroo jalqabaatiif kan hundeesse biyya Ameerikaa keessatti kana kan babal'ise nama Andrew Carnegie jedhamu kanadha jechuudha. Kanaaf namooti kun arfan gaafa fudhanii bal'isanii yaadanii jedhanu biyya Ameerikaa dinagdeedhaan tokkaate. Amma biyya Ameerikaa kana akkasiin biyyoota kan biraa hundumaa irratti goobdee jiraattu kan ishee godhaa jiru waan si dhibu humna meeshaas ittiin fakkaate. Argannoo namoota sanaatiin dinagdeen see ol ka'e. Kanaaf dinagdeedha amma namoota kan biyyoota akka isheen wal dorgomtu kan godhaa jiru. Dinagdeen kee ol ka'aa miti taanaan ati dorgomaan taatu jechuudha. Kanaaf jireenyi saayinsiidha kanan siin jedhuufi. Waa uumaa deemuu danda'uu qabdaa jechuudha. Kanaaf egaa konseptii kanatu baay'ee bal'aadhaaf baay'ee rash si jalaa taa'eera. Ani interested ta'eensa dhaggeeffachaa jira baay'ee. Konseptichatu baay'ee bal'aadha. Namni immoo sammuu isaa irratti hojjechuu danda'uutu qaba. Amma yeroo baay'ee maal jedhu sitti fakkaate? Nama nan barsiisa gaa nama baadiyyaa deemee nan barsiisa keessattuu Shaggar kana keessa Oromiyaa kana keessa deemee nan barsiisa. Guutummaa Oromiyaa irra deemuudhaaf pirpoozaala warra Oromiyaa itti galchinee irra deemnee hubannoon kun akka inni nama keessa galu gochuutti jirra. As warra magaalaa jiraannu kana duwwaa osoo hin taane. Otoo hin taane. Goda buunee haasofsiisuu qabna. Namni sammuun isaa hin dammaqu taanaan maqaa isaa gararraa akka ta'e hin beeku taanaan buddeena nyaatu kana gararraa akka ta'e hin beeku taanaan fakkeenyaaf nyaati jiru buddeena duwwaa akka ta'e itti fudhachuu danda'a namni. Kana miti baay'isa wayii. Amma fakkeenyaaf afaan Oromoo kan inni nutti dubbannee fi appilikeeshiniidha. Appilikeeshinii kanammoo maaliin wal qabsiisnee barsiifna sitti fakkaate paaradaayimii waan jedhamu barsiifna. Mindset. Jijjiirraa amalaa yookiin immoo qindoomina sammuu akkamitti sammuun keenya kun qindaa'e maqaan akkamitti sii gale wantoota nyaattu akkamitti sii gale afaan ati haasa'aa jirtu kun afaan Oromoo kun akkamitti sii gale allee namatu biyya Ameerikaa asitti dhalattee biyya Ameerikaa geessinee utuu achisii geessinee. My mom, dad jettee haasofta jechuudha. Afaan Ingilizii haasofta turte. Afaan kana hin dagatta tasumasaa. Maaliif appilikeeshinii afaan Ingiliziitu sitti fe'ama malee afaan Oromootu sitti fe'ama miti. Biyya kana keessatti abbaan kootii faatii koo naannoon an keessatti guddadhe appilikeeshinii afaan Oromoo natti fe'ani. Achi immoo gaafa xiqqoo ishee tutturee gara magaalaa deddeebi'uu jalqabu appilikeeshiniin afaan Amaaraa natti fe'ame. Mana barnootaa gaafa kutaa tokko hidhee galu afaan Ingiliffaa immoo appilikeeshinii isaa naaf jalqaban. Amma moobaayilii irraa gaafa appilikeeshinii fudhattu
application afaan ingilizii type isaa jechuudha gaafa fudhattu kallattii dhumaan ammuma dabarfatta ammuma hojiitti yoo beekumsa isaa qabaatte hojiitti jijjiiruu dandeessa yoo immoo beekumsa isaan qabne ganaa namni akkas akkasiin application kanatti fayyadamta jedhee si agarsiisa kallattiidhaan fe'atte isa kana garuu kan afaanii yeroodhaan ammuma ka'ee amma siin fe'amu argite akkuma kana sadarkaan dinagdee keenyaa. Anamma waa'ee miliyoonaa dhaga'uun na rifachiisa dur sooressas waan hin ta'u faana ittiin fakkaatu durii ijoollee yeroo ture maaliif waa'ee miliyoonaa waa'ee maaliin haasa'a maatii keenya keessatti qotanii maa jiraachuudha borga'uudha bulanii ka'uudha waa'een karoora baafatanii itti yaadanii jireenya jiraachuu itti yaadanii qarshii hojjechuu hin jiru. Arfaasaan yeroo ga'u lafa qopheessanii qotamaa achi booddeen facaasu achi raammatu sanuma sarkilii. Waa'ee barumsaa wayii immoo gaafa galuu fi jalqabu immoo ijoolleen isaanii barachuu akka qaban walii irratti hojjechuudha. Kanaaf akkamitti akka miliyoonni immoo hin galuuf jechuudha. Kanaaf amma namni yeroo baay'ee amantaadhaanis fudhadhu naannoo keessatti guddateenis haa ta'uu gaafa fudhatame ilaalamu. Sooressa tawaawwuni cubbuu akka ta'etti fayyadamu. Namni sooressas nama cubbamaa akka ta'e. Namni cubbamaa akka ta'ettis barsiifama. Gara amantaas gaafa dhattee fudhattee ilaaltu kan barsiifamu luqqisiin jirama fakkeenyaaf luqqisiin yoo namni sooressi mootummaa waaqaa dhaaluurraa gaalli qaama rifee keessa ba'uu isaaf wayyaa kan jedhu faatu jira. Maaliif akkas jedhe wayyaa kan inni jedheef maaliifi. Qabaa horii namni itti beekuu qabaadha iddoo sanatti qabaa horii itti beekta yoo ta'e ati eebbifamuu dandeessa fakkeenyaa fi badhaadhummaa kan akka namoota amantaa hordofanii badhaadhaa ta'aniyyuu hin jiran amma fakkeenyaaf yeroo jalqabaatii fi badhaadhaan inni jalqabaa addaan. Maaliif waan hundumaatti kenne waaqni maaliif samii kanarra kan jiru galaana keessa kan jiru lafa kanarra kan jiru hunduma isaa eegii kunuunsi domeen jedhaan afaan ingiliffaa isaarraa yoo fudhatte dhattee ilaalte domeen jedhaan waan hundumaatti kenne kanaaf badhaadhaa yeroo jalqabaa namni badhaadhaan jalqabaa eenyudha akka bara kanaattis fudhadhu akka bara sanaattis fudhadhu addaame jechuudha achii booddee immoo badhaadhaan yeroo inni kan biraan immoo abiraam yoo fudhatte ilaalte waan hundumaatiin isa eebbiseedha. Horiinsaa waanti hundumtu amma waa'ee Abiraam fudhattee olaaltee macaafa qulqulluu keessatti eenyutu na dhaalaa jedhee sodaansa malee baay'ee qabaachuu isaarraa kan ka'e Eliyeezer nama hojjetaa kootu na dhaalaa too dhalanaan kennine jedhe amma yaaddoonsaa sanyiin koo horii lafarra hin guutu hin baay'atu kan jedhu sodaan qabu ammanni hin dhufneef iyyuu waa'insa amma namni yeroo baay'ee boriitu maaltu sanyiin koo qacceen koo lafarraa citaadhaafis tarii dhala godhachuu danda'a beektaa. Inni kun garuu qabeenyaa qabaachuu isaarraa kan ka'e maal jedhe sitti fakkaate eenyutu na dhaala Eliyeezerin na dhaalchisuudhaaf jettaati na dhalanaan kennine ittiin jedhe jechuudha. Kanaafu badhaadhaadha jechuudha namooti amantaa hordofaa turan kanaan duras badhaadhaa turan har'asii ilaalchi namoota keessatti hawaasa keessa jiru kuni. Qabaasa akkamitti akka qaban barsiisuudha akkamitti argatanuuf akkamitti akka qabaa horii danda'an barsiisuudha malee. Wantoota garmalee hubatan suni hubannoon ga'aan argamuutu irra jira jechuudha. Yeroo baay'ee amma namni immoo gara guddina jireenya dhuunfaa kanatti gaafansi deebisu karaa kanatti kan inni fedhii horachaa dhufu kufaatii irraatii madda jedhee yaada. Kanan jechuu barbaade maal jechuu? Kana gaafa jedhu maal jechuun barbaada namootni biizinasii isaanii jalqabanii biizinasii isaanii jalaa kufee namootni haalli yeroo baay'ee ol nama kaasas gad nama buusas miti jireenya gadi bu'aa sana gaafa ekspiriyaansi godhan yookaan wanta ta'e wayiidhaan gaafa kufan kara guddina jireenya kana dhuunfaa kanatti interested ta'u asiyoon dhufee akkamitti wanta kana keessaa bu'uu danda'a kufaatii kana keessaati akkamitti an ka'a yookaan akkamitti an milkaa'uu danda'a jedhanii dhufu jedhee yaada ofii koo sammayyoon personalii ofii koo filaalee yeroon itti wanta kana yuutuubii irraati dhaggeeffachuu jalqabe sun jireenya koo keessaati yeroon itti baay'ee gammadduun turredha so akkamitti kara kana dhufu jettee yaadda. Namoonni simbira dhufanii leenjii kana fudhatan namoota akkamiidha gaafa maal irra ga'uu dhufu maal immoo argatu faayidaa akkamii argatu simbukeedhaati. Gaaffii ajaa'ibaa kaastee jalqaba irratti kanan kaasuu barbaadu namni kamiyyuu dhugaasaa dubbachuudhaafi
erga kufatini isakakabe boda dak ay office aqorachu utwin naqutay garida eyi arkite ka umsu maratti enyumma masaka na jel qafa kase ali enyu kanjedu kanaf gafi of gafate gafi sanaf debi kenne jurenya sa jel qabutu irejira gowan office arabara ogesimmo nama kambra arabara ayda warabe kan to akas jedu amma isa jalqabaay erga kufati ke sagalte hidatte waanto ta garagara kana wanne churra qoratte lalu mal jechurra isu ma jalqaba aneenyu kanjuru kana rafirra ka ul barbaachi sala stage kamira yuna mijuru yo jreenya saratti baaye jreenya milka ina jiraacha jireyote lafa juru lafa ofiyade tokko ge ejireyote is nemni gana waanta yaadu yote ko milke suf tattafacha jiru yo jiraates eyye stage kamira sadarka kamira yuna mijuru gafiyate jettu kana rati tu kase itu kase foyya ade ma jechuru sirriti ama fakkenya fi nu yero baaye kitabatti kana ke satti kitaaba kan anga geessu beektaa yedhee barreesseeni yaaliidhaaf an calledhe ijoollee walitti qabadhe mee namooti maal jedhu waa'ee kitaaba kana jedhee tan kitaabattii kana saampiliidhaan saampilii kitaaba kana akka isaan fuudhanii namootatti agarsiisan goggodhe beektaa achi gaafa fuudhanii akkas godhanii namootatti agarsiisan anga geessu beektaayeetti kitaabatti kanaaf maal jedhanii angangau lebe ka situnatti ma angangau edu yekta ittiade mangode kitabicha amma na motibayen kitabatti gana fulu masela lani atamma angagesu bekta ede onsi ka faddati si emotional tate tu natimta yamangau mo anatu beka male sada fat natima e situna beka amma angau amma situna beka edanam hachi bodde mujato ko tu akuma kanede gafa fulu mujar ka fuder ka fude tu angangau lebe ka garu callu made suma fede imbita ede ir ka fudete ir ka fude de mejo fude de me tu akee gaafa jalqabu baay'ee itti miyaa'e itti miyaa'e halkan guutuu dubbisaa buleetu baay'ee sal gabaabduudha feejiinse naannoo galgala kan hin jalqabe naannoo sa'aatii torbaatti hin xumureedhe xumureeta ganama bariis utuun hojii deemaaruu ganama sa'aatii tokko irratti naa bilbile bilbila asirraa qabde innaan dhiifama guddaa naa godhe haadho kooyedhe maaloodhaan jedheen kitaaba akkas jettu situ barreessee abbaa bilbila kanaati ati jedhe eeyyeen jedheen naan kitaaba akkas jettu kaleessa gaafanii mucaa san harkaa fuudhu hanga ani ga'u situ natti maayee jedheetaniyyuu ceephee harkaa fuudhe garuu qalbiin diddiirradhe jilbeenfadhe jedhe dhiifama naa godhe akkas jechuu kootiifi waan guddaan keessaa argadhe amman ga'uun beekuun ture ani jedhe kanaafuu amma namni baay'een asii achiisaa gaafati waa gorsuudhaaf jettuu yookiin waama ta'e tokko gaafatitti himuudhaaf jettu irrifata jechuudha yookiin immoo emotional ta'a miira keessa seeneetuyyuu wanneedha defense mechanism yookaan waanta akka namni maaliif kana jedhaa wayii tokko reactionii wayiitu jira nama keessa kanaaf namni hundumtuu iddoo jirutti banaa ta'utu irra jira anammaa amman beeku amma maal jedha oromootu maal jedha sitti fakkaate namni waan of hirkaa qabu darbati kenne dogna hin jedhamuedha anama beekee maal jedhee miti kanani amman beekuun dubbadha amma fakkeenyaaf namoonni maal jedhu sitti fakkaate utuu ofiisheetiin jiraatini ofuma milkaa'i maaloodha jettee dubbatti faayidani namooti dubbatan jiraachuu danda'u anama jeemsallee silaarraa waan hin baradhe ammuma jiru ituu hojii gaaziteessummaa sana hojjetu hojii barruu sana barreessuu sana hojjetu waan isaaf gale immoo namoota asiin qoduu fi jalqabe beektaa namootaaf wanta qoratee bira ga'e waan jiraataa jiru namootaaf qoduu jalqabe. Beekumsi immoo kan baramu inni guddaan inni irra jireessisaa gaafa namaa wajjiniin ibsamudha jedhamti. Beekumsa kan namni qabachuu danda'u gaafa ibsuu jalqabudha. Gaafa nama kan biraadhaaf qoduu jalqabudha. Kanaafuu egaa. Maal siin jechuu barbaadeetanii namni jireenyi saayinsii ta'uusaa beekuutu irra jira. Amma sammuun keenyu kunii seet ta'ee jira gaafan siin jedhu amma irra guddaa nu kan beeknu qaamolee miiraa shanan beekna. Dhandhamuu, ilaaluu, dhaggeeffachuu, qaqqabachuu,
shanan kana jechuudha jara kana shananiin erga fudhanna bakkee kanarra qaawolee miiraa jaa jennee kan barsiifnutummoo jirra namni qubannoo makanaan beeku intuition kan jedhamu jahan keessaa isa tokkodha imagination kan jedhamu jahan keessaa tokkodha memory kan jedhu sana keessaa tokkodha critical thinking kan jedhamu sana keessaa isa tokkodha argitee wantoota jahan kanatti fayyadamee namoota addunyaa kanaaf bu'aa buusan tujiru jechuudha gara yaadutta si achi gaafa deebinu nama hundumaa yoo gaafatteette yaadaan jiraa siin jedha. Maalikka yaadu garuu bakkisaadha asuma hubachuumtiyyuu yaaduun hubachuu isa jira yaadni kee yeroo baay'ee naannoo kam akka inni jiru hubachuun namatti wanta cimunatti fakkaata. Ilaaligaa amma namoota baay'ee anaan na fayyadan keessaa namichi Brian Tracy jedhamu tokko jira baay'een jaalladhaan waggaa torba har'aa keessumattuu akkani. Barnoota personal developmentii kanatti dhufuuf akkan jaalladhu kitaaba kanallee akkan barreessu kan na godhe paakeejii isaa onlaayinii biteen baradhean waggaa torba irraa fuula dura jechuudha. Kitaaba kana akkan barreessuuf kan na gargaare Brian Tracy nama jedhamudha. Achirratti isa galateeffadheera. Namoota galateeffadhe keessaa Brian Tracy'dhaan maqaadhaan dhahe. Namichi kun akkatitti kitaaba barreessitu si gorsaa. Akkatitti gurgurattu si gorsaa. Akkatitti public speakerii taatu si gorsaa. Akkamitti dhattee anaanna fudhattee na laaltee dhugaasitti dubbachuudhaa fi mana barnootaa keessatti tokkoffaan ba'a garuu anna harka baasee deebiin deebisuun. Baay'een sodaadha. Akka koo biratti guddadhe gadi taa'ii ijoolleen qixxee nama naasooftuu maaloodha dhameen guddadhe ani beektaa. Kanaafuu waan tokko dubbachuun an sodaadha. Kanaaf. Deebii isaa mucaa as bira taa'uttiin dubbadhaa isa sarka baasee dubbata. Yoo dirqama ta'e pirezenteeshinii wayii jiraate achi na baasan immoo narra qomaan fuuldura dhaabbadhe. Danda'u waltajjiirra ba'ee sanammaa amma namicha Brian Tracy jedhamu kanatiyyuu anaanii barnoota isaatu na jijjiire jechuudha beekta. Ati hin dandeessaa public speakerii ta'uu dandeessaa. Miidiyaa fuulduratti baatee haasa'uu dandeessaa. Waltajjiirratti baatee haasa'uu dandeessaa. Jedhee. Na jajjabeessu isa hordofuutuyyuu anaan na gargaara jechuudha. Maal sitti fakkaate waan kamiin yoo itti yaaddee irratti hojjette sammuu kee irratti hojjette isa maayindiseetii jennu sana qaamolee sammuu ja'an kanatti yoo itti fayyadamte eenyummaa keessaarraa kana jijjiiruu dandeessa jechuudha. Namni tarra dadhabaadha doofaadha wallaadhaadha ittiin jettu tokko sammuu isaarratti yoo hojjetame. Jiineesiidha. Albert Einstein maal jedhaa namni kamiyyuu jiineesiidha jedha. Qaroo jechuudha amma afaan Oromootii isaatiin qaroo uumaman jedhe gaariidha natti fakkaata. Jiineesi jecha jedhu kana qaroo yoo inni eegne natti namni kan biraa yoo kan beeku jiraate yaadannoo nuu kennuu danda'a. Of course nama qaroon fayyadame kitaabatti koo kana keessattis namni kamiyyuu jiineesiidha jedha. Garuu. Iddoo qabaa kennaa mataa isaa danda'e qabaa'edha. Kanaaf kennaa isaa sana irratti hojjetee keessa isaa dhaggeeffatee argachuudhaa fi intuition waan jedhamu sana itti fayyadamutu irra jira. Keessa ofii dhaggeeffatanii wanta garaan kee barbaadu wanta karaan garaan kee fedhu sana keessa kee dhaggeeffattee uumaan maal si keessa kaa'e kan jedhu sana beektee isa irratti hojjechuu danda'uudhaa fi keessa ofii dhaggeeffachuu yookiin intuition itti fayyadamuu danda'utu sirra jira jechuudha. Achi booddee immoo waan sana erga keessa kee dhaggeeffattee waan hojjechuu barbaadu sana erga argatte immoo critical thinking waan jedhamutu jira. Xiinxaluu irratti xiinxaltee yaaddee wantoota sana itti yaaddee boocatti baastee asiif achiisaa teessee yaaduutu sana jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf namichi ansila Brian Tracy siin jedhu suni addunyaa kana keessaa namoota persantii 3 duwwaatiyyuu itti yaadee waa karoorfate galma kaa'atee deemaa jedhe. Namoota 3 galma kaa'atanii deeman sana keessaa yommuu nama 8 persantii 8 qofatuyyuu waan kaa'ate sana galmaan gaa'edha. 3 duwwaatiyyuu itti yaadee waa galma kaa'ata warra itti yaadanii galma kaa'atan sana keessaa yommuu nama persantii 8 qofatu galmaan gaa'ataa'edha. Kun Brian Tracy'dha. Kitaabatti koo yoo Leader jedhamtu keessatti kan isaa tuqeera. Kitaaba ishee hanga geessu beektaa jettu kana keessatti immoo George Bernard Shaw maal jedha sitti fakkaate addunyaa kana keessaa
پرسنتین سگلتمی شنی یادو را دوویسا دوو فیلتا هیدا نمنی پرسنتین شن تا آنی مو وایادنو اتفاقا تا یادا انجرانو هیدا نم پرسنتین لما کفتو یو یادا هیرا هیدا یادا هیرا چونی وانتو تا کامولی سمو کن جانی تفا یدامی وانگور گودا دنیا راف نمو تا فیدا جرانی دیچا فکنی آف البرت نستاینی سمو سا کن اتیاده دیو اوجی چیسو جل کبه باہی زوی نمی چکن نمی باہی دنبا دوفا اندن دو برونسی تی انگلو فی فکتو گلی نمی نمی حالا تو فورا تی منتی گلی گافن نمی نگلی مامی وانن دنبا تی فی آسی نا آریاتانی اچس نگل چا مالیو نا تی بیسنی منا برنو تا تی گافن ای گافن نیادا سا گافن دو سمون کے بھائی اجائب بھائی جینی سیوانتا دے فی سمون سانیچ آلتے اجائب جراؤ جنین تیس سے اچھتی برچون آفی بھائی سانچ آلتوان دے فی سی باسانی جراؤ جنین تیس سے برچون ننڈے سو منتی آتی کیسی آبر سیفتو نانج سینج انیت تے ارگی تے آتی وان سینو جی سینو جت تے برسی سننی مالی تینجرین مجھان کے دعا دا واق اب چون دنڈاوی تینجرین آتی مو مالی تینجر تے گیت در تے تے یو آتی جینی سی دا عجائب دا سانی اجنین والی مرحل تو آنتے فی منتگل چیتی کو باتی مجھا کنا برسی سی الدنیا دا افتا مجھان کن سینجر انی تے یو نتی امانی سی دے پیسانی کن آفان کو باتی سی برسی سات تینجر تے مجھانی سی واو ویدی رو مسانا جچور کناف مجھان کو نہیں اکو میڈے میں ارگی تے اما نم نکم براتو کو آسی تی مون برباچی سال ارگی تے دندے تی کے سای ریالی تی اما نم نی او ممانی اما نو بل بلا کے نی سمارٹ فونی جن نو کمپیتر اسی بایی جج نمی تی میمورین کے نیا بای زوی یو باہی تی دیبلا مست اوڑن دا او باہی تی دیبلا شنفات اوڑن دا می تی میمورینی موبایلی کے نیر رجل کن یو باہی تی کن نما فی بلیس تو کو نما گاہ تو کو میلی اینی لما تو کا شن دا میکا گیگا باہی تی گیگا باہی تی میلی اینی لما تو کا شنی دا میمورین سای جون علی نما کناف باہی وان اجائی بابا چکو سودن دا وان تو کو یوتیم فیدم نیدہ مال جدہ ڈاکٹر مائلز مونو رومو نمنی سمو ساکنہ پرسنتی تو کو یوتیم فیدم نیدہ سمو ساکنہ تی پرسنتی تو کو یونم نیتی فیدم انجروے نا کانا اول کب سیسے مال جدہ the richest place in the world it is the person's mind no the graveyard Oh, itu awal chat ya dah. Itu ni, berada ni adunya kan? Itu berada angguda ni. Itu awal chat ya dah. Karena aku nampi irregulasi semua sahkan potensial sahkan jinin awal amira ya dah. Karena aku nampi semua sahkan tiba ya dah main juru itu. Ega namu tamu rasa. Kamole samu kan ajaan bekan itu faya daman tu adunya kan a jiji rai wajud. Amma critical thinking ni sitti mera. Imagination ini mo, wanda mas seriti teh se intuisi ni kaiti nab juke argatte kananu jet lai tekayo ke argatte irati intal teh se shape design gote tamitire. Achi bode mal tu jura sitti fakade. Imagination ini ani muka kata sa umta. Ilal tamalek kata ufuf. Ilal tamalek kata ufuf jur. Iya, mafakenya fi alleni mana villa palasi fakatu toko design gote sa kesi jurat cuba berbadiu teh. Cabai ku gamadani robaiu anta kana jala. Kesi jurat dubai kani malek kani. Of beka. Yes. Serrati of abun barbadu. Nul mani lala. Nata ajar. Yes, jangan aman ufi. Eye. Malak kan gochu barbadu. Fundur mako ajar ajar ero baye. Ya. Mali fan. Baye si nati tola. Kan gambada. Aman anjala dan. Gambada milki shorati ka aferi haso si sera. Namo ta potenshali ka bankana. Amma. Chalit eni. Namo ti akka ubanna argata ni fede. Kopi toko kopi sanjir. Sambata isa uftu kana. Sambata saati torban. Amma yeron kenya si jaa gababate fi. Sangolam na jadeyu ya da antre wa isa gantaki kana asofni. Eye. Bodat tidebi nure? Bodat tidebi ne. Amma shi concept sa kana kutni. Eye. Ya jasa sanan mo golam na. Ya. Kanafi amma halleni mana bareda pala sifakadu. Konkulata ofu barbadu.
private mahati qabachu barbaddu private jetti tau danda kan design gote wan barbaddu kana gafa design gote tu isa omoechu ni imagination ya akamitu moddo sana gau dande sa kan jedu tesetu tu taichu kana fayedamani tu kani Albert Einstein fa qorano angur gudda adunya kana busan. By the way, Albert Einstein in bayina jaib si fadan baraku da sagal du washanke sadani tu university phd sabarataru preparation baraku du kuda sagal du washan sana preparation adunya daf gabase barati itti ofike argattu barat ke sabarota ke sa wagato ku tawu danda argite quantum leaps kanjeramu tu jira gafa perceive ne chulu price preachet na michiramu tokko u square ede yerotitti sigale enyuma ke targattu jira Albert Einstein barri ku dasagaldu washan suni Albert Einstein ibaranni itti ofisa argate da malgo de sitti fakkate wow riba damake bekta nam ajaiba ta usa dandeetin sa ajaiba ta usa isa ati dai mu mati tas of the sana duguma yona dunya daf ta unan danda kan jiru sana ofar gatitu malte meta physics kana wantota qoranno sa kana kanini base barako da sagaldu washan kisad qoranno wanshan adunya daf gabas isan kun amma yona Albert Einstein akajere Everything is energy. Is equal to mc square in energy dabati man jechuda ama fakenya fanama akani tasaw milki show rata kanit namuta gafadu akani tisani ujini inspired te dubaddu godatti mal bambana kun faidu eta comment irada ke nilala by the way mal bambana kun nama akesu maska eto visa ti bambana faidu natti tola gafakasena mal sin jechu barbaru sub sisair natti tola ni namutan itasa airu sanatu wa kesejira energy ke sa argade tu jira much the frequency of the reality you want there mal jichu da sitte fakkade ama fakkenya wan argachu barbadu tokko isa ujinin wal simsi si eda ama fakkenya alleni mana design gote sana ujinin an already nanar gadete ke sa se gutu matta man siste ti tanani inu ma argatti kanad amma amanti ke tijrata kanjur namichi sila james link barrefamani barrese ke satti namni amma ke sa jrata as he think is kanin nijedu suni ke si samal ya dara mal attract gocha jira kanjedu sana amu masana jrata yechura wan sana yu amanti ke tini amanti ne da mukuni energy da yechura amma fakenya fe ega wan ba ma namatokko waga fajjo barbaade okini moante itokko gurgurajjo deemte fakenya fi ati ogeessa gurgurtaati ajen wan tokko namatokko te gurgurajjo barbaade dufetani gurgurajjo daf wanan barbaade sana ega abbanni ko kana geesi ti daqiti ittagarsi siyo sirabite sabitu odise sadisu sinje nanje ne de dufe won fulra dabbe ga adarake sanu gambittanu garum beku jechayo ti yatate na michichacho matti nagantai sinje lesi geggesa ufte mo hai ne ga kesani fayya kesani akamisin jirtu fayuma na kuma mati mu hatin jette yote energy gutu dan te yote aso siste na vichichi la pesa wa iraba na majur achi bodde te si aso si su da fe mo bana mata kanaf wanati fidde ufte son dadaba sato bareda sato mi daga sato energy danati malgo te ta wanti chenate motet wante gurgurate mo bata yaron kenya ga baye ga baba jati mali topikin kenya baye ballada wanta baye kasne ha sawun akadande nyuna gala garu yaronu dange sajate efi asratin ndumura kitabike kuna ma fundura kenya sajuru ga fidilbata da kan tebis dilbata saati torba irratti nami hundumtu irratti afera mejira namni kamiyu gale namota nirratta ferera namota gurgudda namasi injuru kana kanaka gammada show kanaka
ايبا تي كانك دكتور روبسن مرغو كانك بروفيسور موتي موسيسا نموت غوردا كانك دكتور وركو غاديسان رتي افير نموتي كون صدركا الدنيا رتلي برنوت امنوتي لينجس لو كان رتي مايند سيتي كان رتي بيرسونال كوتشي ورتااني صدركا يدل الدنيا تلي نموتا لايسنس تاانيلا نموتا كاناندورا جرينيا سانس جراتا نموتا ايرتسي او جيتشا نموتا جرانيدا اوفيسانيتيس كيسا دربني جراتشا نموتا جران ايرتا فيريجر كونسبتينو نما حاسا اتور ريكانا بلينا نرتي كتابك كانا كيساتي ساتا كانو بلينا نرغن كتابك كانا كيساتي وانا نما دوبچا اولي هندو مسا ينرغت ينرغما اوكي وانت نما دوبچا يركون هندو متسا اما كتابتي باييه كتابا غودا بريسون اندندا نمني كينيا باي يوب كتابيتي غوداتي اوبسي اوبسي دوب سيفيت اوندندو كانا مالغوچو تون رجرستي فكاته ننم سيسو دندو ترجر قبسيسو بيزيكي دو انتو تبو اورا وانتو تبر باچس وتا انتس كيسجرت چون فال ايچول كانا ايشير گتني چوني اوريدي ايشيدو مكانان جرينيا ساني گگيفچو دندو وان بربادن سنتو دندو باي ذا واي جچي توكيتين جرينيا نماجي جيرو دندا مالي فينسين جدا ستي فكاته نموتا كن غافا نفيرو اما نمني كتابا كن نيبسيسو يو كينغلي تينر گچو دافي يو مالي دا يو يوكي وان كامبرا اف يادي تو دندا انما گالوم ساساس تولا گالو دندو تولا گالو وچو دنا مو نما اسرت تفيرمن يو ايتي تولي جالتن كتابا كن دووا بيتتني فودتني ديم گاتين شيس ديبل مدووا باهي تيكود يو باهي اتي كن دووا فودتو اني گودان ميديا لي اورومي افان اوروموتين جيران هوندو مارت تفيرنجر كارا دندا مو هوندو ماني نمني اتيادي جرينياسا جراچو دندا اكنجدو كن نما برانا كگانو برباد نموتي كون فكينياف جچتو کتین ادنیا کنا جچیرو دندے سی جرینیا نما جچیرو ک دندے سی کن جدو کنا مالی فنسی کاسے اوباما وان برانا سوفنی او دو برانا سوفنی یس وی کان یس وی کان ارگیتے یس وی کان کن جدونی تکا نمنی فولا گوراچا بی امریکا دمتو تکا کن بیتیم بیگنی اوبامان بی امریکا مرسالا میتنا نئی ویتے ارگیتے اے یس وی کان مارتين لوثر كينغ مو ولكي توما غوراچا كننتيني كبچي سي ماليني ستي فكاتي اي هاف ا دريم واكم برامي اي هاف ا دريم ابجون قبايدي چون كناف جچتو كيتي داني نموتي كوني لافا كاو دندو اما نموتي سرت افيره منكوني نموتي غورغودان كوني كمتا ساني جچ متا ساني رارغتو قبدا جرينيا ساني تي ول قبسي استيوان رارغتو قبدا اسان كنا يو من دقيقه شنشن يو يرو ني غبابته ومتا يو ملوانت ايفي دقيقه ما شنشن كودان يو ني ساني كني نموتي كون اچرت وانتوتا بيزيك تا ان كنا يو ددوبتني ad uromiha gutumara namajiru nam adunya rajiru gutuma samusani wanjiru argachu dandaw kanaf lenji gafa keninu amayo nanjiranian kanabode njirenye jirada idu bekta kanafu akaka nakana munina jedanu barbada kanaf namoti hundumtu sambata duftu gafa akabi lakosabiya kenyati amaji kuda sagal barakuma lamaf kuda jaa dilbata saati bodde saati torba kastani irratti afferamtanitu giddugala ada oromotti eyi galma sanatti argamtani namhundumtu asa namota gurgudda kana irra dagawda fi afferamtanitu jechun barbada wan gudda irra argachu dandesu barabaran jirenya kenyalle jijjiru andandesu irra argachu dandenya tole baye galatomi afferra ke kanamu kabajani akasan ufani barum samorra arga tanabdi gudda qamna akari sa view podcast this baga gamaddi congratulations injachu barbanna ufun case baye nu gamachi sera thank you kitabi ke kunmu e fami ke e response na mas dagge fanni ofi ke nya serga dubisne bolte morade minya kola garo abdi guddan qaba aye galatomi sinna ulfada sinille ulfada e fama tole thank you kabajam to sada
وتو تكينيا مارينو انتاسسني باي برسالة جنيا بديك أبنا أما لما تموانو الأدي فتنش قلتو ما فيه جنيا